Roorroo namaatti cunqurfamne, biyya firaas ahli akka waan qabne, biyya ambaa keessa deemna faffacaane. Humna hin qabnu, fedhii teetiin sossoonaa, nu birmadhu Khaaliqa mootii olaanaa. Yaa Ilaahii, mee sirra eenyu nu aanaa? Cubbuu malee dhiigni ilmoo namaa maaliif jiga? Mee badiinsa maalumaa? Kaan amantiin, kaan sabaan cunqursaa, dhiiga lammii meeqa kinoo dhangalaasaa. Yaa dirmataa, birmadhu dafii miidhamaa. بسم الله الرحمن الرحيم. Yaa Rabbi, baasii. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Obbolowwan, waan biyyi keennaa fi namni keenya keessa jiru quba qabdanii, nama baay'eetu hidhamee, lakkoofsi qiyaasa malee guddaa hidhamee, ilma fiitiif warra fiitiin gargar bahee jira. Nama hedduutu hidhaa san keessatti miidhamee, miidhama guguddaa miidhamu jira, miidhames jira, miidhamus jira. Nama baay'eetu madaa'ee, haala hamaan ka humna itti hin qabne, ka yaaluu hin dandeenye, miidhama madaa keessa jira. Wanni waan namni afaaniin himuu danda'anii miti. Rabbii keenyatti mannaamee takka ol ka'a. Yaa Rabbi, sittu beekaa. Yaa Rabbi, sin barsiifnu. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, sittu beekaa. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, zulmiin nu guddatte. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, miidhamni nu guddate. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, sitti manne. Yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, akka keennan laalini, balleessaa teennan laalini, dogoggora keennan laalini, rahmata kan kee laali. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi, rahmata kan kee laali. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi, rahmata kan kee laali. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi, salphina kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi, salphina kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi, salphina kana keessaa nu baasi. Yaa Rabbi, zulmii tana nurraa kaasi. Miidhama kana, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Miidhama kana, yaa Rabbi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, bilisummaa nu baasi. Yaa Rabbi, bilisummaa nu baasi. Bilisummaa, yaa Rabbi, jidduu teenna wal nu jaalachiiftu, Rabbi, yaa Rabbi, sitti nu dhiheessitu, sirraa nu fageessine. Yaa Rabbi, bilisummaa akkanaa tana, yaa Rabbi, bilisu nu baasi. Bilisummaa qananii addunyaa akhiraa waliin nuu qabdu, yaa Rabbi, bilisummaa nu baasi. Yaa Rabbi, afaan tokko nu godhi. Yaa Rabbi, afaan tokko nu godhi. Yaa Rabbi, gargar jigne walitti nu qabi. Yaa Rabbi, gargar jigne walitti nu qabi. Yaa Rabbi, yaadni gara gara ta'e waliin nu deebisi. Nu harkaa wal dhoofte, yaa Rabbi, waliin nu qabi. Yaa Rabbi, waliin nu qabi. Yaa Rabbi, afaan tokko nu godhi. Yaa Rabbi, qalbii tokko nu godhi. Yaa Rabbi, yaada tokko nu godhi. Yaa Rabbi, nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, nu jaalachiisi. Yaa Rabbi, waliin gabroofne, hundi keenyaa waliin gabroofne. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, waliin nu qabsi, akka waliin qabsaafnu, yaa Rabbi, nu godhi. Hunda keenyaa waliin nu bilisoomsi, yaa Rabbi. Galatoomaa, nagattaa, insha Allah. Barakallahu fiikum. Obbolowwan, faaruka Rabbiiti. Rabbii gammachuun waggaa 2 booda, waggaa 1 booda, waggaa 2 booda gammachuu waliin nu deebise magaalaa Oslotti. Faaruka Rabbii saniiti. Bakki namni itti wal gayu tatanarra gaarii hin jirtu. Wani namni wal gayuufillee tatanaa olii hin jirtu. Obbolowwantu yeroo baay'ee haga waggaa hagam wal geennu, wanni irra hedduu an haasawaa dubbataa ture waa'ee hawaasaa keessaa, keessattuu waa'ee dhiirsaa fi niitiitiif, waa'ee ijoolleeti. Waa'ee kanaaf hin qophoofne har'a. Waa'ee dhiirsaa fi niitii kana namni wahii na gaafatee, "Abboo, dubbii sana oduu dubbattee?" naan jennaan, jecha tokko qofaa, jecha lama qofaa dubbadha jedheen. Jechi kun lamaan kiniinii lama, takka dhiiraa kenna, takka immoo dubartii kenna. Kiniinii lamaan tun lachuun hadhoofti, ammoo qoricha, insha Allah. Lamaan dubartii dura kenna. Dubartii dura jettee faranjiin nu miidhuuf dura waan hadhaa'u kennan jedhina. Dubartii ta kennu dhiirti wanni isiin jaalattu ta irra guddo'oo kabaja bulchiinsa manaa kana dhiisuufi wanni ati dhiirsa kan keetiin harka qabachuu dandeettu, jaalala isaa argachuu ni dandeettu, ittiin dhihaatuu dandeettu, mee itti gaafatama jiruu manaa tana guutuma kenniif. Waan ajabaa gartaa kenniif. Yoo bahuu barbaadde, abbaabaluu kiyyaa xiqqoo bakka san gahuu barbaada, abbaabaluu biyyaa waan akkanaa bitatuu dandaya, kama dandeettu bar kama dandeettu goota. Abbaabaluu kiyyaa tana godhuu taati, abbaabaluu kiyyaa mee maal jettan, mee isintu beekaan hin beeku, waan kana maal gootan? Yoo feeti sittuu irra beekamoo waan kana. Ol aantummaa mana kana keessatti inni sayyida ta'uu barbaada. Sayyidummaa tanarraa mulqin rakkoo dhufa. Kiniin tuni hadhooftiin beekame milqinsa ammoo waan taatu. Ta dhiiraa, dubartiin teenna Rabbi irraa haa jaalatu, hedduun isaanii mana keessa oolanii beeytanii, mana gabaabaa xiqqaa kana, ollaan hin jiru, firri hin jiru, ijoollee akka isin iyyituun beektanii. Yoo isiin boqonnaa nama biraa deemte, ji'a dabre kana niitiin na biraa boqonnaa deemte, abbaan isii fayyaa dhabee abbatti ergee, ijoollee hundayyuu ji'a tokko guutuu ijoollee harka bira ture. An osoo namni hunduu akkas godhee arge silaa dhugatti barumsa guddaa namaa taati. Hagam takka hojiin isiin mana kana keessaa harkaa qabdu hagam takka geetti qajeelan namaa galti. Wanni jechuu barbaadu, yeroo garii waan dallansiise ka hin beekne, ka waan irraa balleessite hin beekne, ibidda bobayu garte, ibidda bobayu waan dura dhufe balleessuu malee wanni biraa tokkolleen hin jirre. Bakki rakkoon itti dhuftus bakka sana. Takkitti maal lolatti kaafti, inni sin lolaanii balaan eegalamte. Kanaafuu kiniinii takka sii kennan eegasa ta dhiiraa. Inni hadhoofti ammoo guddoo dalagdi isiin tun faana. Tana maal goota? Yoo niitiin tantee siin lolte, iyyite, waa himatte, haasawuu barbaadde, dhibbarraa dhibbatti dura waan irra jirtu san maraa dhaabi. Yoo telefoona irra jiraatte, telefoona dhaamsii lafa kaayi. TV yoo daawwatu jiraatte illee dhaamsii fi raawwanni achi kaayi. Fuula itti deebi'i. Qalbii qaamaan waan isiin jettu kana qiyaasa malee caqasi. Osoo deebii takka fuula keessa hin deebi. Dhugaatan teetii malee, wallaahi waan sun naa galtee malee, balleessaan tiyyaa malee. Takka Rabbi irra sii haa dabru, irra naa dabrii malee, eegana. Eegana rakkoo takkallee. Bifa kanaan yoo goote, sa'aa tokko haa haasoftu, ibiddi keessa jiru hunduuma isii ta'u odoo haasoftu kofaltu garta. Osuma lolu jirtu bara waan waraanni bar mootummaa lama ol dha'u jiru fakkaatti yeroo duraati. Isii ta dhaabattee kofaltu garta, qaatama maraa ofii si goote, namni garaa laafu hin jiru, wanni hunduu baddi, wanni lolu si martuu dhabame. Kiniini tana lamaan akka gaariitti haa liqimsinu. Wanni an har'a haasa'uu barbaadu, waan haasa'uudhaaf dandeettii hin qabne haasa'u jira. Namoota hedduu isin keessa taa'u ka waan kana narra beeku, kana dubbatu illee haqa guddaa narra qabutti jiraan beeka, hedduun ka tokko hin ta'in. Ammoo as taa'uun kun nasiiba baroonni Rabbi si teechisa. Namni nama dura dabree taa'e kun nama hundarra waa beekaa miti yeroo tokko illee yaadinsa. Duuba wanni nu dubbatuu barbaannu, namni yoo dhukkubsatu, yeroo dhukkubsattee mana yaalaa dhaqxu, dhukkuba yeroo san harkaa si qabu hedduu ta'uu mala. Keessaa ka irra lubbuu ajjeesu, ka irra bada'aatiin eegalan hin beektani. Dhukkuba ati qabdu hundaa bakka takkaa si wal namuu siin hin jedhu. Tokko ka amma lubbuu baasu jiru, isa kanaan eegalan dura. Dhukkuba lubbuu baasu jiru kanaan eegalanii, eegasii akka walirra jaba'aatiin achi hiiqan. Ummata keenna Zamana aalamni guutuun waan isaa dubbatu jiru kana, karakkoo biyya ummata keenyarra durirraa irra ture, dur namuun baranne, amma ammoo alhamdulillah aalamni barate, aalamni guutuu waan isaa dubbataa jiru kanatti, nu waan keenna madaa teenna san dubbatuu dhabuun haqaa miti, haqaa miti. Namoota ammoo kana dubbatuuf haqa qabu hedduu jira. Insha Allah isaa kan isaan kana karaa banuu barbaadan. Wanni asirra dubbadhu kun dogoggora hedduu keessa jiraatu mala. Namni waa'ee siyaasaa yoo dubbatte namni hundi sin jaalatu, abbadaa beeka. Yoo waan amantii dubbatte hundi si jaalatee addaan gala malee, waa'ee siyaasaa dubbannaan tokko ifitti hiikuun mala, tokko gara biraa hiikuun mala. Anjaarama siyaasa tokkollee keessa hin jiru, dura akkasi beekaa, qulqullu hundi jidduu jira, tokkollee rakkoo hin qabu wajjiini. Ka tokko tokko kan jibbuus hin jiru, tokko kan jaaladhee isaaf jedhee qabsaa'uus hin jiru. Kanaafuu dubbiin kiyya akkuma jidduu ta'a laalamtu jechuu kiyya. Waan ammoo dogoggora taatu as gubbatti an dubbadhu mataa kiyya bakka bu'ee dubbadha malee, koree waan kana geeggeessitellee bakka bu'ee hin dubbadhu. Jaarma wahii kana ergatellee jiraatee san bakka bu'ee dubbachuu hin jiru, matum kiyyaahi. Sirraa uufis qophee jira insha Allah. Waan silaa dogoggoraa fi qeeqa raggarte hundayyuu dubbatu waliin dandeenya. Akkaataan itti dubbannu duuba suuraan isin garsiisaa deema. Waan an jedhurra ati hiikkatuu barbaada. Waan kana hojjedheef atummaan hiikkaa isaa atummaan fassiradhu. Sawirri tokko, suuraan tokko jecha 1000rra caala jedhan. Jecha 1000 waa namatti himurraa yoo suuraa tokko nama garsiifte irra namaa gala jedhan. Namuu tafsiira akka akkaa hiikkaa gara garaa hiikkatu mala. Talammataa, wanni ilmi namaa godhu kun, yoo namni afaaniin waa namatti hime, waa natti himi ni dagadhaa jedhan. Nagarsiisi ni yaadadha. Irraa qooda na fudhachiisa immoo ni baradha. Wanni sadarkaa sadii. Yoo afaan qofaan itti himte ni dagata namni. Yoo ammoo garsiifte ni yaadate garaga tokko. Yoo akka inni qooda irraa fudhatu goote ammoo barata. Sadarkaan ilma namaatti waa barsiisan santu irra guddaa jechuudha. Sadarkaan irra guddaa sadarkaa akka abbaan qooda irraa fudhatu godhuuti. Kana yaalii goone insha Allah akkasiin qooda irraa fudhattan. Qooda irraa fudhatu jechuun akkuma gaafii isin gaafatee deebii deebisuu hin ta'in, kana hunda laaluun akka namuu hiikkaa hiikkaa gara garaa hiikuun akka namni hunduu qooda irraa fudhatu abdii qabaa. Wanni deemaa jiraan beektan, uummanni Oromoo miidhama zamana dheeraa irra ture. San amma seenaan hundi keessanuu narra beektanii, waa'ee seenaa barsiisuuf as hin teennanini, abbootii seenaa hedduu jira. Ammoo wanni hin barbaadu jirsi, maal keessa jirra, maal godhuu dandeenya? Wanni hin barbaadu, maal keessa jirra, maal godhuu dandeenya? Duuba sochii amma deemaa jirtu tanarraa qooda fudhanne, namu waan danda'uun, nama kana hundaa Rabbiin uume, dandeettii gara garaa kenneef. Ta ati qabdu ani qabu, ta inni qabu nu lachuu hin qabu. Namu waan dandeettii qabu kanaan yoo qooda irraa fudhate wanni kun hin guutamti. Yoo teennee walirra daawwanne ammoo qooda kan keettu hafee beeki. Qoodni kan kee hafee jira. Qoodni kan kee sila dhufu. Hundi keenyaa qoodni keenya dhufuu qaba. Qoodni keenya hunda keenya dhufuu qaba. Bakkoota akkanaa kanatti waa'ee akkanaa kana dubbatuun Rabbi irraa nama hin fageessitu. Ibaadaa Rabbi irraa nama hin fageessitu. Waa'ee hedduu, yeroo hedduu bakkoota akkanaa kanatti taa waa'ee amantiitiif namni wal ga'e waan siyaasaa namuun dubbatuun beektan baay'ee. Akkuma bakka siyaasaa ta namni itti wal ga'etti waa'ee amantii namni dubbanne, aadaa tana lachuu garamii finneen beeku. Bakka amantii teennatti yoo wal geennu waa'ee siyaasaa teennaan dubbannu beektanii. Bakka siyaasaa teennattis yoo wal geennu waa'ee amantii teennaan dubbannu beektanii. Hedduun keenya Yoo gamanas dhufee Rabbi itti himan booyee gala, yoo achi dhufee sirbisiisanis booyee gala. Akkamitti walitti fiduu dandeenya amma dubbiin jabduun? Akkamitti namni kanu ka bakka amantii dhufe irraa waa baratee haa fayyadee amantii tanaan deemuu yaadanis isuma kana, ka waa'ee qabsoo Oromootiif uummataa qabsaa'ee haa bu'aa buusu jedhanis isuma kana. Wanni jabduun duuba akkamitti isii lamaan kana wali qabuu dandeenya? Karaan kun karaa gara gara deemu moo karaa gara tokko deemu? Asiin dura Oslotti dubbadhee yaadattanii, bara kamiin yaadadhu. Wanni garuu jira, wanni kun wanni gariin waan jechaan jiraati, wanni gariin ammoo waan hujii jiraati. Wanni hujii jira, amantii keessa dhaabatee namni waa'ee siyaasaa Oromoo hedduun dalagu. Yoo amantiin jirtu akka waan gara siyaasaa hin gorin siin jedhanii gartaa, gama siyaasaa san hin gorini, amantii kan ta'e malee tan waan hamtu'u sin miidhini, amantii siyaasaa hin seenini akka waan jedhanii afaanii namni sin jedhu hin jiru beekamoo hujii jirti. Gama kaanis akkas, yoo ati siyaasaa keessa jiraatte waa'ee amantii, fakkiin kanaa fakkiin amma namni yeroo gabaabduu dura naa himaa ture, ilmuma naannoo kan keetii ka qabsoo dabalame, ka eega qabsoo tana keessa waggaa 2, 3, 4 ture, yoo inni sin dhufe ganduma keessa isinirra dabre, isa kan salaanne, kan sooman, guyyaa Ramadaan guyyaa soomaa waa nyaatu dhufa. Maal si fakkaattiree tun? Namni bakka san seenee kafaraa, amantirraa fagaataa. Wanni kun akka sagantatti jiraattu jiraatu baattu, akka barumsa jiraattu jiraatu baattu, garuu hujii maaltu jira? Hujiin akka namni gamana jiru ibaadaa keessa hin jirrettu jira, namni gamana jirus siyaasaa keessa hin jirre jira. Wanni guddoon hawaasa kana bakka lama osoo namni quba hin qabne qoodamu jiru kana walitti qabu. Wanni guddoon, wanni kun yoo lamaan kana walitti qabne waan nu midhaagsiti malee waan balleessitu dubbii nama. Yoo tagamanaa dhufteef tagamanaa dhufte walitti bifa lama taatee wal bareechiftee wal jabeessiti, walin laaffiftu jechuudha. Wal jabeessiti malee walin laaffiftu. Kanaafuu maal nu barbaachisa? Amantiin siyaasaa ni midhaagsiti. Wanni isin midhaagsituun amantiin maan tamuu beeka, Islaama qofaa miti. Amantiin maan tamuu waan gaarii nama ajajjiin beektaniimi, dhugaa dubbadhuu, dhararraa fagaadhuu, namaa rahmata godhii, waan bar waan gaggaarii sanarra amantiin tokkollee waliin dhabduu beektani. Haa keessatti akkaataa itti ibaadaa godhatanirra wal dhabdu malee gubbarra waan guddoo tanarra wal dhabdu. Wanni tun martuu ammoo waan siyaasaa fayyadaati. Namni iimaana qabu shira namarratti hojjetuun hin ta'u. Nama waliin nyaatan kana ganuun hin ta'u. Siyaasaan jabeessiti mooreetu. Dhugaa dubbatu malee dhara dubbatuun hin taatu, hin jabeessiti mootu. Diina jalaa baqatuun hin taatu, hin jabeessiti mootu. Waan ifii qabu dhokfatee nama biraa beela bira ajjeesuun hin taatu, hin jabeessiti mootu. Wanni kun hunduu waa wal jabeessaa malee waa wal diigaatii miti. Amantii yoo siyaasan, siyaasa yoo amantiin keessaa hafte hin toltu. Tanu garuu tashira walirratti hojjetan tana gaa. Waluma waggaa hagam nyaataa oolanii boodarra wal nyaatan hin beektaniimi. Biyyi hundaa beekatee qofa dubbatu hin jiru. Waluma nyaatanii boodarra wal nyaatan tana. Tanuma taati yoo imaanni keessa hin jirre. Amantii yoo imaanni keessa hin jirre isiisan taati. Amantiinis yoo siyaasan keessa hin jiraatin hin qajeeltu. Siyaasa jechuun akkaataa itti jiraattu kana. Akkami waan kana hunda karoora keetti akkamitti waan kana oofaa jiru mana teetu, siyaasuma mana hin keetu, mana hin keetu siyaasaa barbaachisaa beeki. Jirummaan mana tanteetu siyaasa. Jirummaan akkaataa ilmaan kee waliin jiraatu siyaasa. Akkaataa hawaasni magaalaa tokkotu wajjin jiraatu siyaasa. Tana hundaa keessaa baafna amantii keessaa yoo jenne, amantiin salaataaf sooma qofaa taate yoos. Jirummaan guddoon namni akkam waliin jiraata tun hunduu keessaa baate jechuudha. Kanaafuu lamaan kana yoo walitti dabalan malee hin midhaagu beekaa. Wanni lamaan kun ammoo waa wal jabeessaa malee waa wal laaffisaatii miti. Wanni gabaabinatti dhaamsi kiyya ka ummata Rabbitti hidhaa qabu, ka amantiitti hidhaa qabu an dhaamu, amantii teessan jabeeffadhaa. Biyyi keessaniif, lafti teessaniif, namni keessanillee nama biraa qabu beeka isin malee. Ka biraan eegina. Ka biraa hin eegina. Wanni beekuu qabdan, namni waan ifii jaalatuun, waan ifii tikfatuun Biyya haa taatu, horii haa taatu, fira haa taatu, waan kan kee tikfatuun iimaana irraa tokko malee iimaana hin diigdu. Amantiin maal jetti? Yoo diinni si dhufee amantii, horii kan kee, waan kan kee sirraa fudhatuuf si deeme, humnaan ifirraa dhoowweetti. Yoo yeroo ifirraa dhoowwite ajjeefte hoo, balii hin qabdutti. Yoo si ajjeesan hoo, jannata seenteetti. Wanni kana guddoo garam jirti? Amantiin harka kennadhu, yoo gamana si dhawan gamana itti kenni jettu tun teena tun keessattuu hin jettu akkas. Kasiin jettu kasii humnaan si deeme ifirraa dhoowweetti. Humnaan namatti hin deemin, kasi deema immoo kasi roorrise ifirraa deebisiitti. Kanaafuu wanni beekuu qabnu, amantii jechuun nu laaffiftuu beeka. Amantii qabatuun keenna nama laafaa wahit hin tolle akka nun goone. Amantii qabatuun nu jabeessiti malee nu laaffiftu. Nu beeksifti malee nu wallaalchiftu. Kanaafuu dhaamsi kiyya, warri gara masjidaa keessattuu olomaa'ii, warri amantii hin deemu gama hundarraahuu, akka waa'ee qabso'oo kana haganarra qoodarraa fudhatee jabeessu. Warri qabsollee, ummanni masjida jiru baay'ee isin sodaata. Wanni isaan se'an bakka amantiin ittiin hayyamamne, ta namni yoo dhaqe rabbi irraa fagaatu. Namni wanni qabsoo dabalamuuf lubbuu fi wareegu. Namni eegaa dirra bahee lolee qabsaa'e, hireen inni keessaa nagaa hin galu xiqqoo. Kana jechuun du'aaf deema jechuudha. Du'aaf deemee rabbi irraa fagaatu namuu hin barbaadu. Duutuu kaloofte gara rabbi irraa fagaattare. Yeroo rabbi kalaa'uun yeroo san sila. Namni aqlii qabu. Egaa gama du'aa deemte. Ee, duuba wanni ummanni muslimaa keessattuu sodaatu, dhiibbaa guddattu amantirra jiraa. Hujiin haa taatu, jechaan haa taatu, seeraan haa taatu. Namni amantii islaamaa achi keessatti baratuu dadhabu, wal barsiisuu dadhabu, itti hojjetuu haga tokko ammoo odoo seerruu dhowwuu baatellee hujiin dadhabu, wanni kun hunduu nama silan seenin karaa irraa hidha. Kun maal barbaachisa? Akka namni haganarra waliin taa'ee wal haasee wal baratu. Akka namni haganarra walitti cinaa galee haganarra wal baratu. Amma ammoo biyya fi jaalatuun, lafa fi jaalatuun, rasuula rabbittu jaalate alayhi salaatu wassalaam. Rabbi illee karaa isaanii qabadhaa nuun jedhe. Biyya fi yaada'aa turan, biyya fi jaalataa turan, biyya fi faarsa'aa turan. Gaara jaalatan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gaara Uhud maal jedhan? Gaara kanan jaaladha jedhe. Innis na jaalata jedhe. Gaara fi jaalatan, lafa fi jaalatan. Guyyaa biyya fiitii baqatan dhaabatanii rabbi kadhatanii booyanii fuulatti deebi'anii, aboon lafa sirra jaaladhu hin qabu makkaa'e. Osoo ummanni kun keessaan ari'uu baate, wallahi kan baqadhee si keessaan baane isla. Jaalala biyya fiiti. Jaalalti biyyi tan teetii tun duuba iimaana kan keetii wal miti siin fakkaatin. Garuu biyya yeroo jaalattu akkaataa rabbiin fedhuun jaalatuuti malee kafaruu jechuu miti hiikan. Iimaana kee qabattee, amantii kan kee qabattee, sodaa rabbii kan keetti dhiyaattee, biyya tan teetiif, nama kan keetiif, lafa kan keetis jaalatu. Namoota hagam laal, rasuulli alayhi salaatu wassalaam maqaa biyyi isaatiin yaama, lafa isaatiin. Bilaal maal jedhaa ture rasuul? Bilaal al-Habashi biyyaan yaama. Odoo biyyaan silaa nama yaamuun dheebii taate, silaa rasuul hin godhan. Salmaan al-Farisi jedhan, Suhayb al-Ruumi jedhan. Jara sadeen tana namni Araban ta'in keessa jira yeroo sana, yeroo duraatiif. Jara tana sadeenuu biyya isaatiin yaaman, biyya isaaniitiin yaaman rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu gaa biyya teenna jaalatuun, biyyarraa diina ittisuun waan guddoo beeka. Rabbiin guddaan maal jedhe? Alam tara ila alladhiina kharajuu min diyaarihim وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Qissaa warra asiin duraa tokko dubbatee, namoota biyya ifirraa diina ittisuu dadhabee jalaa baqate, baqatee refugee ta'e jechuudha, baqate, warra du'e jedhee rabbiin. Warra jiruu miti, lubbuun qabu warri kun. Bakki irra guddoo namaan arrabsan du'are, wanni isa irra guddoo hin jirtu. Wallaalaa jechuun du'a jechuun irraa gadi. Kaa warra biyya fi ammoo irraa ittisee diina irraa dhoowwe hoo, Rabbiin guddaan akka nama lubbuu qabu jirutti wasafee nu hima. Kanaafuu biyya fi jaalatuun waan guddoo wan nu barbaannu. Duuba wanni nu walit dhufneef, yeroo baay'eellee waan kana dubbanne, waa'ee amma deema'aa jiru kana wal mari'atu. Beekaa, yoo akka dur irra dhufne kana jirjiiruu baanne, akkuma duraan irra jiraata'aa ture san irra jiraannaa. Beeka, akkaataa dur irra dhufne wanni tokko yoo jirjiiramte malee jirjiiramni dhufu. Jirjiiramni akkanumaan lafaa bu'ee ifii namatti hin dhufu. Jirjiiramni akkuma Rabbiin guddaan baanu, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Haga isaan if jirjiiranitti anis hin jirjiiru jedhe haala isaan irra jiran kana. Rabbiin haala nu irra jirru, ka gabrummaa, ka hidhaa, ka biyyaa baqatu, ka miidhamuu kana jirjiiruudhaaf haalli keenna jirjiiramuu qaba. Tokkoffaa, Rabbi wajjiin araaramuu qabna, Rabbii keennatti dhihaatuu qabna, dhuga'aan Rabbi kadhatuu qabna, jidduu teenna wal jaalatuu qabna, wal jala deemuu qabna, wal kabajuu qabna, afaan tokko ta'uu qabna, afaan tokko ta'uu qabna. Waan egaa uummanni keenna lafa bareedduu Rabbiin guddaan nuu kenne san, ka Rabbiin guddaan tola nu xoolee irra nu uume san, lafa bareedduu akkasii san keessa nu hii jiru, rakkoon aalama bakka takka illee ilma namaa mudatin osoo nu waa tokko hin balleessin achuma nu mudatteen beektanii. Namni lafa akkanaa kana qabu, lafa qananiituu hagas geettu san qabu, rakkoon hagana geettu isa mudatuun, rakkoon soda'a, rakkoon hidhamu, rakkoon beela'u, rakkoon dhukkubsatu, rakkoon bifa hagamii kan namni himuu hin dandeenye, waan namni rifatu takka. Wanni amma wal gaafii barbaachisu, obboloowwan keenya warra siyaasaa waa'ee Oromoo keessa zamana dheeraa ture kana hangaafatuu barbaadu, ummanni keenya waan barbaadnu kana qajeelatti beekuu qaba. Yoo waan siihuu hin galin namaa odeessite, nama taasisu san illee hin galtu. Wanti tokko dura sii galuu qabdi. Eega wanni kun sii galtee namaa galchuu dandeetta. Wanni barbaadu, sila nu amma miidhama qabnaa, miidhama keessa jirra moo gabrummaa? Wanni nu keessa jiru kun gabrummaa moo lachuu? Sila gabrummaan jiraate miidhamni ma jira. Garuu miidhamni jiraatee gabrummaan jiraatu qabu mala. Biyya Afrikaa dikteetan bulchu hedduu. Dikteetan kun irri guddoon namumaa haga xiqqaa tokko wal jedheetu uummata bal'aa kaan miidhu. Miidhamni hedduu bakka hedduu jira. Keenna kunis sanirraa tokko moo miti? Sanirraa tokko gabrummaa moo miidhama jamaa keenya sin gaafadha. Gabrummaa moo miidhama kee jira? Gabrummaa. Gabrummaa yeroo duraa osoo namni nurra shaaxira tahee meeshaa nu gurguratuun nu keessa seenanii sila akkasumaan nu bulchanii miidhama sila. Garuu waraana duulee wallorraa jala qabee haga dhumatti calii hagamtu ta'an beektanii nama keenya daaraa godhe, 11,000, 12,000 guyyaa tokko du'uun seenaa Afrikaa keessa waan jirtu hin fakkaattu. Yooma alama keessaa jiraatte. Nama hagamirraa harka muran. Addunyaa gubbaa jirti takkaa seenaa gubbaa qaraatanii sin. Dubartii hagamtee harmi murame. Addunyaa gubbaa jirti bakka takka illee. Takkaa hin dhageenye mataa kiyya. Bakka biraa takkaa hin dhageenye. Addunyuma gubbayyuu halqii hagam ga'u walitti baasanii maa gosa tana takkaa saba kana taata jedhanii harmarraa ciran addunyaa gubbaan jirtu bakka takka illee. Tun gabrummaa jedhamti malee miidhamaa miti tun, miidhamaa ooltu. Miidhamni silaa keessa jira, gabrummaa dhufna miidhamni dhufe. Wanni nu keessa jirru gabrummaa. Kan nu keessa jirru gabrummaa. Kana qajeelatti gabrummaa ta'uun isii nuu galte, eegasii eega nu qabatanii nu cabsanillee akka gabran nu bulchan hin beektan. Akka gabratti saba kana ta'uuf saba kaan gabbara'aa turre hin beektani. Dhuunfatti gabbaran, mana abaluuti ka abaluu abaluu gabbarti, warri abaluu warra abaluu ciisii beektan gabbaraa mataatti mataa nama gabbaraa turan. Gabrummaa malee tun waan ollaan akka godaansan qubsumaan namni wal miidhee lola gosummaa xixiqqaa kanaa miti tun. Tun gabrummaa namni gara garaa ka aadaa aadaa, ka amantii amantii, ka ammallee walit duulee bifa kanaa wal cabsuun gabrummaa jedhamti. Gabrummaan egaa gabramni takka gabroome miidhamni tokkollee silaa gaafii barbaachisu. Miidhamni namni kun miidhamu tokko lamaa miti silaa. Eegas egaa silaa zamanni jijjiiramee jijjiiramee booda kana mootummaan amma jirtu waggaa 25 amma geette tun eega dhufte, akkaataa isaan itti seera fi kaayatanii ijaaraman ijaaratan irratti Oromoon silaa harkarra guddaa qabdi achi keessaa. Oromoon harkarra guddaa qabdi. 35 qabaatu wajjin harka dhibbarraa warri harka dhibbarraa 7 qabu waan hunda fudhate. Dimokiraasiin akkasii waan jirtu hin fakkaatu addunyaa gubbaa. Namni harka torbaa waan hunda haa ta'u, ka harka 35 barlamaana isa keessaa qabu. Barlamaanuma ijaaramee tokko waliin ijaare. Jaarmee tokko waliin ijaare ka didee mee ala jiru haa badu. Kama mootummaa waliin ijaaranii waliin keessa jiran harka dhibbarraa 35 kun wama tokko dhabee, mirga tokko dhabee, ka torbaa kun waan hunda haa argatu jechuun hiikkaan isii tokkollee hin jiru yoo gabrummaa taate malee. Miidhamni kanaa oliis hin jiru. Namni eega akkas taate egaa bifa fedhaniin irra deebi'uun silaa beekamtu, bifa silaa barbaadaniin nama kennan beektanii, kaan waatti kennanii, kaan yeroo dura filmaanni dhufu gammachiisanii, yeroo inni filmaata fixate darbanii hidhatti deebisan. Hidhaa keessaa baasanii yoo inni filatee irraa bahe hidhatti deebisan. Waa sii kennanii bal'ama irraa fuudhanii, yoo inni filatee irraa bahe haga inni duraan qabu jala irraa fudhanamu. Dilii biraatti ammallee ta biraatti hin qabanii. Duuba gaa wanni nu keessa turre, ta nu keessa jirru, ta ammaa isii tana filmaata jedhanii egaa hin beektanii, filmaata biyyi ka alamni amma harka tumuuf kana. Amma yeroo ji'a afran kanaan dura harka tumaafi tura. Dhibbarraa bifa kanaan filatamnee humnaan kun nuun dhaqne, kun ka dhaqus dirqiin ka dhaqu, yeroo deebi'an harka dhibbaarraa 90n milkoofne jedhanii labsan. Harka dhibbarraa 90n milkoofne jedhanii labsan. Garuu gaa wanni amma dubbatuu barbaannu, wanni nu jala jirru kun gabrummaa jechuun gabaabinatti. Eega gabrummaa taate, gabrummaan rakkoo baay'ee qabdi. Isin gartan kana gabrummaan mataan isiitu ulfinni isii xiqqaa miti. Hawaasa keenya kafaame kana gartanii miti. Kana halkanii guyyaa umatti dabalaniif ilaala. Waan dabalan kana ati hiikkadhu. Kan hundaa hiikkaa siif dhiisi. Nama haa hiikkatu akka fedhetti. Ka duraa ka irra jiru gabrummaa mataa isaati, eegasii hidharraa jala qabii gara feetanati hiikkataa oolu. Ammoo bakka itti dhaabattus hin qabdu rakkoon. Haga nama obsodoo jette haga itti dhaabatu hin qabdu rakkoon tana. Osoo sila hagana obsineetu ofirraa fudhanna jennee bakka itti dhaabattu hin qabdu. Wanni osoo seerri jiraate silaa seerri sirraa dhaabe, jara namee hagana dhiiga buusuu manna waa balleessuurra nagaan wayya dhima fudhadha jennee silaa haga tokko fudhatuu malti. Garuu gaa bakka itti dhaabattu hin qabdu jechuu rakkoon rakkoo harkaa nu qabdu, wanni kun bakka itti dhaabattu hin qabdu. Tanarraa ka ka'e egaa jiruu teenna ta biyya teennaa hundayyuu nu hojjetu warraa taanee egaa waan silaa qabeenya tahee jiru hunda nama bira itti fayyadata jechuudha. Isaa Oromiyaa inni ilmata. Kun hojiin isaa ta'e guddoo qabee dhaabatuuni. Eega harka dhibbarraa 35 barlamaana keessa taatee fi waa tokko illee hin arganne qabee dhaabatuuf meeloo biraatti jirtu jirtu beeki. Osoo obboloowwan keenya ilmaan Oromoo ka achi keessa jiru arrabsuu hin ta'in. Anama tokko illee maqaan tuquun barbaadu. Garuu hiikkaan biraan jiru. Wanti itti godhuu jirtu Ummatuma kana qabdee dhaabatuu ni jirtaa, akka inni diina harkaan baane godhu jirtaa. Dubbiin hagan gabaabinatti yoo ati kana barbaaddee, anis beela'ee haqa qaba, saani kun kiyyaa ilmatuu qaba, aboo faraqaa tokko naa dabarsa, anis haqa tokkon ilmadha yoo ka jettu taate, hoo wanni ati haqa qabdu mana hidhaggalu yoo diqqaatte sun mana hidhaggaluun bakka irra xiqqooti beekaa ta'a. Nama keenya godhan tun achi ol isin ajjeesuuf waan mara godhuun achi ol. Maaliif hidhama ammoo? Maaliif hidhama? Sirratti barruu arguun jirtanis akkaanitti waan biraa fedhamuuf hin qabu. Hattuu hin ta'in, so waan balleessin, ka waan namaa hin cabsin, ka waan diigin, wani namni hidhamuuf maal? Maaliif Rabbiin guddaan Oromoo irraa si uume? Oromoo maaliif taata? Wanni duuba jiraa lafa bareedduu hagana geettu tana namni kenna waa dalagatu wallaalee, hunduu gowwaa ta'ee waa dalagatu wallaalee, hunduu hin deegne. Biyyi teenne keessa yoo deemtanii ilaaltan, namni kenna haga ardhaa waa dhabee hin beeku. Namoota haga gabaabaa tokko mana ijaarate isin hin fakkaatin. Waan guddoo manoonni kararratti ijaaran tokko illee waan guddoo isin hin fakkaatin. Qabeenyi ummataa miidhamni haga ammaa miidhamee namni hin beeku. Ummanni kun duuba yoo atin in daldala jettee, bakka hunda keessa isaantu jira. Waan ati gara galfadhutu, waan ati dalagadhutu hundaa keessa jira. Karaa egaa bifa kana keessatti karaan namaan deegsan tokko lamaa miti. Waan isin haasa'uuf hin qabu sana. Gabaabinatti waan ati hin ta'intu hunda si dura keessa jiran. Waan namni keessa jiru gubbaan seenuu hin dandeettu. Keessa jira. Yoo ati tun nan baaftu, abboo ta horii beekaa, horii abbaa kiyyaa ta daldalaa tun duraanuu nuun toltu, deebi'ee horii kana daldaladhee ofirraa horadhee daldaladhaa jettee gamana deebites, keessuma jiran gartaa miti. Waan gartan kana. Keessa jira achis. Duuba gaa yoo ati gaa lafa beekaa lafa qotadhaa kan hundaa dadhabee jettee ati lafa deebises, keessuma jira rakkoon tana. Isaan jiru akkanaa tana keessa jiraatan. Dhugatti Itoophiyaan qabeenya Itoophiyaa ol ka'een dhuga, ammoo nama haga tokkoof ol ka'e. Rakkoon tana nama haga tokkottu mallaqa bakka kaa'u dhabe. Uummanni kun dhaabatee maal jechaa jira? Maal jechaa jira uummanni kun? Wama nyaatuuf waan dhugu dhabe namni. Tana kadhatu jira namni. Innis maal jedha? Intala haadha quuftee galte tabaan na rosoo cidha ooltee, ijoollee akka gaariitti dhihaan achi nyaattee galte. Ijoollee yoo manaatti boote, har'as nama beela jiraatte si uma namni hundi quufee seete qaba isiin quuftee gallaan. Waan namni hunduu quufa fakkaata, quufa fakkaata, ammoo akkasii miti. Dhugaan sanirraa fagoo jirti. Wanni duuba barbaachisu dhugatti miidhama guddaa nurra jiru kana yoo if jirjiirre malee jirjiiruu hin dandeenyu, beeka. Haga bakka jaha torba gargar qoodamne, haga olola walirra oofnu, haga namuu keessa wal jibbuun, haga yaada gara garaa qabnuun, wanni tokkollee ka jirjiiramaan jirtu, beeka. Haga yoomii ammoo tana baadhatee deemuu ni dandeenya? Amma yeroon duraan abboonni keenya waan jedhan, ifirraa kaafne gabrummaa, yoo dadhabne ilmaan itti guddifne jedhan. Amma bakka ilmaan itti guddifnaa bira dabartee na fakkaatti. Ilmaan itti guddifnaan gaafas baana nama guddate kana kun nama dhugumaan ofirraa kaasuu qaba. Guddisuu maganan. Ilmaanuma dabarsuun hunduu wal madaalchisuu miti. Duuba gaa uummanni keenya ka'e amma sochii guddoo jira. Sochii guddittii tana gaa qottoon maal jetteedhan sila waan murtu anuma si keessa jira baananii kenna ka sila dubbiin hin galiniifitti dhimma bahanii ummata bal'aa akka hamatti miidhaa jiran. Wanni kun hunduu waan rakkoo waan jajjabdu. Dhugatti sadarkaa ilma namummaa irraa nu fuudhanii akka itti akka bineensatti itti dhimma nu bahan, kaadii ofii nu godhatanii, harri fa'atan nu godhatanii ofirraa nu fa'atan. Dubbiin sadarkaa san Humnaan dhufe egaa rakkoon sani wanni barbaachisu duuba tarraa boodaa ta amma ji'a 4 dura eegalamte Oromoo duraan hidhanii ajjeessanii harma ciranii harka ciranii mataa hundaa balleessanii calii hagam keessatti calam gadanii dhumuu didde. Barumsa irraa dhaabanii keessaa hundaa yaasanii homa jira homa barata. Alattuu yaa'ee qajeela waa barata akka duraan irra. Amma lafa waliin isin gabroonfannaan sun hin dalagdu lafarraa isin kaafnattu dhufe amma. Duraan kanu duraa kun hunduu lafuma waliin nu gabroonfata. Lafuma waliin bakka inni jirtutti si gabroonfata. Kun amma asirra jiraatuu hin qabdu irra ka'uu qabdaa dhufe. Sun ammoo uummata keenya amma qajeela kaafteen beeytanii yaadannoo guddoo namaa ta'a nama hundaahu uummanni keenya akka har'a ka'etti takka'aa ka'ee waan beeku natti fakkaatu. Wanni guddoon ka'iinsi uummanni akkana ka'e kun mootummaan deebiin isiin kennite waraana daangaa biyyattii haa eeganiif uummanni keenya gibira baasee ijaare mallaqa uummataatiin ijaaran humna guddittii san uummatatti gad deebisanii uummataan balleessuudhaaf godhuun isaaniitis waan argame haalaanii sanirraa egaa wanni argame silaa hedduu. Akkaataan gamanaan nama keenya fixaa ammoo isaan biyyi biyya nagayaatii fi dimokiraasiitii mirgi namaa eegame inni isaan haasawan waan biraatii hundi keessanuu yaadattan. Garuu gaa amma waan fakkaattu yoo nu afaan tokko taane dubbiin gabaabattee kalooftee fakkaatti insha Allah. Rabbiin guddaan afaan tokko nu haa godhu. Rabbiin guddaan afaan tokko nu haa godhu. Aboo raroo gabrummaa tana Rabbi nurraa haa kaasu. Yaa Rabbi raroo gabrummaa tana nurraa kaasi. Yaa Rabbi nurraa fuudhi. Yaa Rabbi nurraa fuudhi. Yaa Rabbi nama raroo gabrummaa tana ifirraa fuudhatummaa nu godhi. Yaa Rabbi nama san nu godhi. Yaa Rabbi nama san nu godhi. Akka kennan wamaa dadhabne mala dadhabne mala wallaalle yaa Rabbi mala nu godhatummaan. Yaa Rabbi mala nutti godhi. Dubbiin jabaattee duuba waan fakkaattu wanni diiga ta'aa jirti garuu diigatuu jiraattuu sanirratti nu qajeelatti jabaatuttu bakka bu'uu danda'a qofa. Nu tokkummaan jabaatu, hojiin jabaatu, yaadan jabaatu, yaadan bilchaatuttu bakka bu'uu danda'a. Sagantaa kiyya qooda haga har'a naa kenname asirratti dhaabee qabsoon amma deema'aa jirtu tun bakka gayuuf waa hedduu nama barbaachisa. Fakkii amma qabsoo biyyoota Arabaa keessatti argamte kaluu kana argamtee kana yoo fudhannee ilaalle waa afurtu bakka tana jira. Waa afran kun dura hawaasni sodaa dhabuun tokkoffaa. Alhamdulillah hawaasni keenya har'a sodaa dhabe. Wanni tokko illee kan sodaatan hin jirtu. Namuu akka fi fedhe taasisuu jira amma. Ka ala jiru kanaa miti waan sodaatuu qabu Rabbii fi malee. Kammaan biyya jiru homaan sodaatu akka inni haasa'uun akka dhageetta kanaaf inni guyyaa. Sodaa dhabuun tumsa milkaa'uu tokkoffaa sodaa dhabuun. Uummanni keenya sodaa dhabe sodaan duuti. Wanni duraan sammuu keessan nu ijaaran sun hunduu diigatte. Warri jabu humna qabaa namuu hin danda'u sun hunduu diigatte. Rabbi diige. Alhamdulillah. Sodaan dhabamtee namni akka gaariitti abdatee haasawaa fedha haa ta'uutu. Haasa'ee hunduu hidha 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 duudaa jiran beektan. Sodaan dhabamte. Sochiin baharraa haga dhiyaatti kibbarraa haga kaabatti namuu bakka jiruu socho'e. Bakka garii egaa waraana itti guddiftee akkuma namni lama wal hin geenye haa gootu faa malee bakki sochiin hin jirre hin jirtu beekaa. Gariin hiree dhabde ka xiqqoolee sochootu malee garaan socho'e namuu bilchaate danfa'atuma jira. Sadaffaa dura sodaa dhabu eegasii waan kana namuu murtii takka ta'ee namni hunduu dur walirra daawwannan beektani. Gaafa naannoon tokko ka'u naannoon kun daawwata. Eega naannoo san fixanii itti dhufanii isas fixan. Amma ammoo hunduu afaan tokko ta'e sochii tanarraa qooda fudhate jechuudha. Sadaffaa tokkummaa, biyyeef tokkummaa jira. Rakkoo yoo jiraatte asuma jirti. Wanni takkitti isin goota, waa takka qofaa godha, waa lama godha. Dhaamsi keenan dhaamadhu waa lama godha. Lamaan kana waan biraa silaan goonu bara baqataan takka'aa seenaa gubbaa baqataa waan bilisoomsine beekama. Baqataa barkuun baqataa waan takka bilisoomsuu hin danda'u. Haasa'u qofaa danda'a. Saniifuu waliin jirraa tokko taane qofaa ummata sanii haa gumeessinu. Ummata sanii dhaamsinu erginu nu tokko taane, afaan tokko taane qofa wanni silaa barbaadan. Namni ummanni keenna waan irra jiru beekee jira, hunduu waan deemuufis beekee jira. Akka durii miti. Akka durii miti. Waan deemuuf namuu beeki. Murteeffates. Tu waan xiqqoo miti beeka. Osoo jaaramee abaluutiif jaarameen abaluu murteeffate, jaaramee abaluu san bitatu mala warri. Hawaasa murteeffate bara akka godhan tokko illee hin jiru amma. Hawaasni murteeffatu jechuun dubbii xiqqoo miti. Hawaasni beekee jira. Wanni gara barsiisan hin jirtu. Manguddootu. Dur nama hagoo hagootu beekee gaara keessa galan beektanii miti. Nama hagoo gaara keessatti rakkataa ture bara hagoo hagoo sun. Amma hawaasa barate. Waan irra jiru hawaasni beeke murteeffates, wanni kana kaanii bitanii kaan kaan jalaa bitanii hafu. Abbaan gadaatis bakka bu'uu hin danda'u. Sheekotiinis bakka bu'uu hin dandeettu. Qeessotiinis bakka bu'uu hin dandeettu. Hoggaanuwwan jaarmaa kunis bakka bu'anii uummata irraa dubbachuu hin danda'anii beekamu. Uummanni ifii galteef waan deemuun ifiin beeka. Keessattuu dhaloonni boodaa kun, dhaloonni qubee kun, ka boodaa kun, nu wanni goonu guddumee du'aayii haa goonuuf isaan kana. Du'aayii haa goonuuf. Namni dargaggeessaa sammuu haarawaa qaba. Yaada haarawaan dhufa. Humna haarawa. Namni maanguddoo duuba taa'anii yaada kennuufi. Waan dogoggortee si fakkaatu sirreessuufi. Dhaamsi an dhaamadhu, faranjiin namni yoo umriin isaa waggaa 60 akkana gahe hojiirraa dhaabdiini bilaa sharraan dhaabne beeka. Eegasii waan inni balleessutti irra guddoochuu waan inni tolchurra. Kana jechuun kana jechuun maanguddoo tuquu miti. Maanguddoo Rabbi kabaje, ilma nama kabaje, aadaa teenna kabajaa qabdi, maanguddoo tuquu miti. Garuu wanni hojiin bakka bakka qabdi. Zamana ammaa kana keessatti karaa 100 kan beeknetti dhimma bahan. Miidiyaa tokko waa hagam waa hagam dhimma bahan kana nama waan san danda'u jira. Ilma kan yoom itti oolte si'etti yoo ammatti hin oolin. Namni aangoo harkaa qabdan, maanguddoon teenne ta waggaa hagasii qabsooftanii haga ammaa aangoo harkaa qabdan hundi keessanuu waan gaarii hojjetan Rabbi isinirraa haa qeebalu. Hamtuu hojjetan Rabbi isinirraa haa dabru. Amma ga'ee dargaggeessaa dabarsa. Ijoollee xixiqqoo dabarsa. Keessattuu dhaloota boodaa kana warra qubee kanaa dabarsa. Oromottuu waan jedhan, Oromoon dharan dubbatti ammoo dharan mammaaktu jedhan. Mammaaksu tokko waan jedhan, ammoo warri maanguddoon irra ilaalin haadha. Maanguddoon guddoo dhaqee kuma itti sodaadha. Waan jedhan Oromoo eenyu jedhe? Waan jettu Oromoon, jaarsi jetti waa sadi barbaada, yoo waa sadi dhabe waa sadi hin mudata. Dura A sadi barbaadeedha, adii barbaadeedha, oduu barbaadeedha, aduu barbaadeedha. Waa sadii kana jaalataa, yoo sadeen kana dhabe waa sadii hin mudataa jedhan. Sadeen aaru, aadu, abaaru. Namni yoo maanguddoo tahee sanuu aangoo hagana geettuuf rakkoo akkanaa tana keessa jiraate, waan harkaa qabaate dallansuu fi ammallee dubbii mara jala laallatuu fi wal mufatuu fi wal madeessuu fi waan xiqqoo waan guddootti hiikuu fi ijoollee waan kan tokko illee qabu garaan si qulqullu. Guyyaa tokko isa walii galuu dandeetti, guyyaa tokko isa oofuu dandeetti. Wanni waggaa hagam nama dhabee Oromoo walii galuu jedhaniitti Minisootatti hagam haasawuu jirti amma. Ji'a 4 yoo hin bahin. Mee wanni haasawaa oolamaa rabbii keessa sodaadha. Bara waan namaan galleetu. Maal haasawuu jiran mee? Wanni haasawaa jiran maal? Oromoo irra walii galuu dadhabdee ji'a 1 ta'anii haasawuu jiran. Wallaa waan ajabaati. Warra isaa wayii qoodu hin jiran. Duuba osoo ijoollee taatee nuun argamtiin shaayina. Dargaggeessa waggaa 30 gadi yoo nama 20 100 oli fidee waan tokko irra walii yoo walii gala. Kanaafuu nu barbaannu hundi kennaa milkii. Maanguddoo sulee milkii barbaaddi beekaase. Namni tokko illee cabeessa barbaadu hin jiru. Ammoo yoo gadhiise wanni kun badina yaada mushkilaan tana rakkoon. Yoo gadhiise namni biraa akka bakka tana guutuu ana malee hin jiru. Wanni kun hin miidhamti. Waggaa hedduutti cabnee jirra. As hin geenne. Wanni kun akka badan akka hin miidhamne jedhanii irra goggoganii taa'uu jiran malee wanni isaan waa balleessuuf godhan hin jirtu beeka. Garuu amana amee ilmi keessan ga'e bilchaate rabbi hedduu fide amana ilmaan kanaa dabarsa rakkoo tokko illee hin jirtu. Duuba wanni duuba qabsoo afuraffaa ta qabsoo tana akka isiin milkooftu godha. Keessattuu qabsoo biyyoota Arabaa keessatti waggaa dabre waggoota 3 4 dabre kana keessa argamtan yoo laaltan waraana. Yoo waraanni si wajjin jiraate haga laafattu haa qabatu dandeettati. Tuunisiyaa yaadattan fakkiisii. Waraanni si waliin jiraannaan haga laafaa waa qabatta. Yoo waraanni si wajjin jiraachuu baatee gama kaanis jiraachuu baatee jidduu jidduu ta'e hoo sillee si waliin haasawaa yoo akka qabatte akka rakkoon hin dhufneef kaanis suuta waliin dhaamsata barfataa karaa si dheerata xiqqoo. Yoo milkooftes cinaa milkii milkoofta. Guutuu milkaa'uu hin dandeettu. Akka Yamanitti argamtee beektan. Waraanni gamanaa gamana jira. Cinaan tokko gamana bahee cinaan tokko gamas bahee cinaa milkii milkaa'an cinaa jechuudha. Yoo waraanni 100% takka Suuriyaa kan isa dura dhaabate hoo rakkoon guddoos. Teenne amma rabbi nu dhaqqabu malee isiisan. Waraanni gosa takka irraa ijaarame jeneraala hagamii kan eeggatu wal gahee haasa'e harka hagamtuu warra tokko waan sammuu dhufseen harka 100 uummata yookaan 6 yookaan 5 guutuun isaan ta'uun waan ajabaati. Kana jennee garuu sodaa waraanni yoo uummanni guutuun bahe waa tokko godhuu hin danda'u. Uummanni guutuu yoo bahe karaa nagayaatiin osoo waa tokko hin jigsine yoo hunduu bahee hin feenu jedhe waan tokko illee waraanni godhuu danda'u jirtu beekaa. Karaa nagayaatiin bahee hunduu walii galee karaa hidhee hin barbaannu yoo uummanni jedhe wanni tokkollee kan waraanni nama godhuu danda'u jirtu. Kanaafuu inshallah boodee rabbi nu laaffise achirraa itti fufna. Haganaaf nu galatooma egaa waan babal'eesse hundayyuu silaa hedduu jira. Irra nu dabra inshallah. Khayra dabbaluu haa ta'u jazakumullahu khayra.